dhiyeenya kana ajandaa guddaa kan ta'e ABO WBO'n bakka lamatti bahee yookiin ofiif walloluu deema jedhamee kan haasawamaatiin ture arran tana ABO WBO irraa dubbiin dhagahame faallaa sanii ta'eeti jira. Jaarsanyiin eegaa hoggansarraa kaafamee bubbuleeti jira. Sababaan isaas mootummaa waliin waan hojjetuuf irra gahameeti. Akkasuma waraana inni hogganaatiin ture hoo waraanni isaa hoo eessa jira kan jedhus miidiyaan gaafateeti jira. Mee waan inni jedhee fi deebisaa isaa jechuudha waan inni BBC waliin haaseesii waliin dhageeffanna. Ana Abduu Mobala Ibrahim bagara deebiidhaan gara chaanaala kiyyaa dhuftan isin jira. Dhiyeenya kana gara tokkoodhaan ajandaa guddaa kan ta'e sanyii jaarsanyii Nagaasaa qofarraan dhagahamaati ture jechuudha. Miidiyaa irratti keessattuu miidiyaalee gurguddaa akka VOA fi BBC hunda irratti gaafiif deebii gochuudhaan ajandaa guddaa ta'eeti jira jechuudha. Arran tana immoo hoogganaa jiddu galeessaa kan bakka sanyiin duraan hoogganu irraa muudameetiin jiru jechuudha. BBC waliin gaafiif deebii godheeti jira. Mee jalqaba irratti waan hoogganaan bakka jaarsanyiin duraan hoogganu jiddu galeessa kan hoogganu maal jedha? Ajajaan duraanii waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa obbo Sanyii Nagaasaa qondaalota WBO ajjeesuuf qaama mootummaa waliin osoo mari'atu waan irra gahameef hooggansarraa kaafamuu dhaabichi beeksise. Yeroo ammaa ajajaa WBO zoonii giddu galeessaa kataan obbo Abdii Dhugaa dhimma kanarratti gaafatamanii akkas jedhan. Dhaggeeffattoota keenyaa sagaleen qulqullina waan hin qabneef yaada isaanii haala kanaan dhiyeessuu filanneerra. Sanyiin nyaapha waliin dhaabbatee argame. Faallaa dhaaba kanaa hojjechaa jiraachuusaa argamnaan hooggantoota kaan waliin mari'annee balleessaa isaaf akka itti gaafatamu walii galle. Yoo fedha dhuunfaa barbaachisaa ta'e malee waan dhaaba keessaa karuma nagaa mari'annee hiikaa turre. Amma sanyii waan mudate hubachuu hin dandeenye. Garuu faallaa jaarmiyaa keenyaa dhaabatee argame. Jaarsanyii diina waliin akka hojjetaa ture bira geenye. Erga diina waliin hojjechuu isaa baramee akka dambii dhaabaatti isa quunnamuu waan hin eeyyamamneef isa quunnamee hin beeku. Nuyi akka zoonii giddu galeessaatti akka heeraa fi dambii ABO'tti masakamuun lolatti jira. Kaan maaltu akka ta'aa jiru odeeffannoo hin qabu. Tajaajilli bilbilaa fi intarneetii waan adda citeef ibsa sanyiin kenna jedhu hin argine waan ta'eef yaada kennuuf na rakkisa. Hoggansi ABO biyya alaa ture bara 2018 yeroo gara biyyaa deebi'u waraanni bilisummaa Oromoo hoggansa mataa isaa filachuu ibsuun hoggansa Finfinnee jirurraa ifatti adda bahuu beeksise. Ittaan sun bara 2021 hoggansa waloo filate. Walgahii kanarratti argamuun kanneen hoggansatti filaman keessaa tokko Sanyii Nagaasaati. Kora kanarratti hirmaachuu ka ibse Sanyiin sodaachifamee akka hirmaate kaasuun seerrii fi heerri dhaabaa marroodha jechuun komate. Komii Sanyii Nagaasaa waraana bilisummaa Oromoo irratti dhiyeessee turee fi waldhabdeen mudate maal akka ta'e adda baasuuf gorsaa ajajaa olaanaa ABO WBO kataan obbo Jireenyaa Guddataa gaafannee yeroo ajajni filamu Sanyiin komii homaatu akka hin dhageessifne kaasuun ajajaa zoonii giddugalaa irraa kaafamuun damee tikaaratti ramadamee akka ture BBCtti himan. Kanarratti dhagahuun eegama miidiyaa irratti as bahee haa taatu malee wantichi waan bubbulee jechuudha. Amma abdiin kan bakka kana muudan bakka jaarsanyii san kan bu'e jechuudha. Abdiin hoogganaan jiddu galeessaa yeroo BBC'n gaafatutti waraanni jaarsanyii hooggan yookiin ammoo gartee kan jaarsanyii jala jiru hoo jennaan waraanni kan jaarsanyii osoo hin tahin qajeelfamaa fi adeemsa ABO WBO'dha lolarra jira qabsoorra jira kan jiru jechuun homaa wanti addaa hin jiru anammoo ammatti niitoorkii waan hin jirree fi waan gartee jaarsanyiin jedhee quba hin qabu hin dhageenye waan addaa waan uumamee hin beeku yoo rakkoon gartee ABO WBO keessatti kan jiraatu taate qajeelfamatu jira akkaatum gartee heeraa fi seeraa karaa ABO'n kaaheetiin gaafachuun ni danda'ama malee jaarsanyiin waan addaa waan inni ta'e anirraa hin beeku jechuudhaan kan inni dubbate jechuun waan jiddu galeessa kan hoogganaatiin jiru jechuudha. Akkasuma gorsaan ABO WBO ammoo sababaa ittiin jaarsanyiin aangoo irraa kaafamee fi yooma akka kaafamee fi akkamitti akka kaafamee fi haala akkaataa ittiin muudamni kun tahameedha. Gorsaan ABO Jireenyaa Ayyaana akkas jedha. Ajajaa zoonii giddugalaa irraa kaafamuun damee tikaaratti ramadamee akka ture BBCtti himan. Kanarrattis waraabbiin sagalee qulqullina waan hin qabneef yaada isaanii bifa kanaan dhiyeessuu filanneerra. Marroon qofaa rakkataa waan tureef hooggansa waloo namoonni hedduu keessatti hirmaatan ijaaruuf mariidhaan irratti walii galame. Kanaaf erga marii nagaa Taanzaaniyaatti mootummaa waliin gaggeessine booda marroon dirree lixaatti deebi'uuf osoo karaarra jiru walgahii gaggeessuudhaan dirreerraa miseensonni 57 filamuun damee adda addaatti ramadaman. Marroo Dirribaa ajajaa olaanaa obbo Gammachuu Abbooyyee itti aanaa ajajaa olaanaa ta'uun yoo filaman namoonni 7 immoo miseensa koree hojii raawwachiiftuu ta'uun filaman. Marii kana irratti kan hirmaate obbo Sanyii Nagaasaa itti gaafatamaa damee tikaa ABO WBO Oromiyaa ta'uun ramadame. Ajajaa duraanii WBO zoonii giddugaleessaa kataan obbo Sanyii Nagaasaa itti gaafatamummaa irraa erga kaafamanii bubbuluu fi sababni kaafamuu isaanii ammoo mootummaa wajjin qunnamtii tolfachuun qondaalota WBO ajjeesuuf yeroo mari'atu ragaan sagalee waraabamee akka jiru himu obbo Jireenyaan. Erga hoogganaa damee tikaa ABO WBO ta'uun ramadamee faallaa dhaaba keenyaa dhaabatee argame. Qondaalota ABO WBO ajjeesisuu fi osoo qaama biraa waliin shiraxatu sagaleen waraabamee bahe. Qaruxeen ABO WBO sagalee sanyiin nama Kanaadaa jiru tokko waliin osoo dubbatu waraabame argate.
Kanaaf qondaalota ABO ajjeesisuu fi hojjechaa jiraachuun isaanii sagalee ba'e irraa waan mirkanaa'eef dabalataanis ajaja fudhachuu diduun waan tureef akka hooggansaa fi miseensummaa irraa dhorkaman murtaa'e. Sanyiin ammoo giddugaleessa Birgeedii hoogganaa kan ture Waaqoo Sharkiitti warra gurguddaa irratti kiyyeeffadhaa dhabamsiisaa. Uummatas ta'u fayyadamaa dabballicha sana dhabamsiisaa osoo jedhutu dhaga'ama. Kana hordofee ajajaan ABO koree hojii raawwachiiftuu fi kaan waliin mari'achuun murtii dabarse. Yoo miseensa ABO ta'anii itti fufuu barbaadan ajajaa zoonii giddugaleessaa Abdii Dhugaatti akka gabaasanii fi hidhannoo isaanii hiikkataniif guyyaan 5 kennameef. Isaan kanas hin fudhanne. Akkuma sanyiinuu jedhe ABO bakka hin bu'an. Tarkaanfiin barbaachisu akkaataa dambii jaarmichaan akka fudhatamuuf murtiin darbe. Ergasiis mootummaan miidiyaaf haala anjessee fi akka dubbatan godhan. Yeroo jaalmaroon Taanzaaniyaa irraa deebi'u osoo inni gartee biyyatti hin deebiin osoo inni kararra jiruyyuu walgahiin taa'ame namni 57 filatame hooggansa waloodhaa kan jirudha. Bakka kana irratti jaalsanyiilleen bakka kana akkamitti kaase waan kana jechuun hooggansi ABO'dhaa nama tokko waa'een paartiis waan hundinuu nama tokko ka jedhudha kan inni kaase kana fooyyessuudhaa fi koreen wahii filatame akkas jedheeti kan inni ibsachuudha sanyiin. Duuba kanarratti nama 57 filame namni 57 kuni dameelee adda addaa irratti ramadame hojiin koreen hojii raawwachiiftuutis muudamanii akkasuma jaalsanyiin ammoo gaafa sanitti hoogganaa damee tikaa ta'uudhaan muudame. Hoogganaa damee tikaa ta'uudhaan muudamee kana boodaadha jechuudha kan inni gartee miseensuudhaan fi hooggansummaarraallee kan inni ari'ame. Sababaan aangoo irraa ari'ameefillee qajeelfamaa fi akeeka ABO wabootiin faallaa taheeti argame. Diinaa waliin hojjechuu isaatti yookiin mootummaa waliin hojjechuu isaatti irra gahame. Boodarraa osoo haala akkasii saniin jiruyyuu ajajallee fudhachuu didee osoo haala akkasii saniin jiruyyuu sagaleen inni dhoksaadhaan Kanadaa nama jiru waliin haasaweetiin hooggantoota ABO'dhaa warra gurguddaa gartee fakkeenyaaf isaa waliin hojjetan ajjeesisiisuudhaa fi inumayyuu bakka niitoorkiin hin jirrettillee niitoorkiin akka naannoo sanitti gadhiifamuufiidhaa fi akkasuma gartee akka isaanii wajjin wal arguu barbaadu yeroo haasawamu yeroo argamutti hooggansarraa kaafamee ari'ameedha. Achuun amma sanbooda akkaataa amma isaan jiranitti dhabeeka sanboodatti amma jaalsanyiin waboo keessa hin jiru jechuudha. Akkama hooggansi gartee jiddu galeessaa maal jelle waraanni kanama tokko osoo hin ta'in qajeelfama ABO jalaa lolutti jiraadha. Wanni addaa homaa hin taamne damee tikaa hooggansaa jiddu galeessarraa kaafamee damee tikaa irratti hooggansi kennamee fi achi booda immoo akka isaan jiranitti jechuun mootummaa waliin hojjetuudhaa fi isaanii wajjin wal quunnamtii qabaachuun eegaa irratti argameetiin ari'amee booda maal keessa akka inni jiru hin beeknu. Sagaleen gartee inni nama waliin haasawee nama waliin marate gartee yeroo akka ajjeefamuuf akka inni gartee niitoorkiin achitti gadhiifamu isaanii waliin akka wal quunnamtii godhuus BBC'n dhageeffadhee jira. Garuu ammoo sagaleen kun kan isaa tahaa fi kan isaa ta'uu dhabuu isaa wanni addatti nuti mirkaneeffanne hin jiru. Sagaleen nu dhageeffachiisan suni sagalee dhugaa tahaa fi sagalee gartee feekii tahaa wanni addaan baafanne hin jiru jedha ka BBC'n. Akkuma gabaasa isaa irraa dhageessanitti jechuudha. Dhiyeenya kana kan jaalsanyii qofaadha kan deemamaatiin ture. Jaalsanyiinis akka bosona keessa jiru jechuun akkuma waan loltoota isaa waliin bosona keessa jiruutitti. Garuu duraan akkasitti nuti kan hubataatiin turre jechuudha akkaataa jedhamaatiin ture irraa. Jaalsanyii fi jaalmarratu wallolee kan jedhamu hooggansarraa kaafamuudhaan yookiin ammoo hooggansarraa ari'amuudhaan haala kanaanii jechuudha kan BBC'n gabaase. BBC'n kan jaalsanyiillee akkasuma gartee kan jireenyaatis kan hoogganaa ammaa eenyu maqaan isaa Jaal Abdiitillee jechuudha bakka tokkotti walitti fiduudhaan gabaasaa bal'aa dhiheesseeti jira. BBC jala seentanii dubbisuu dandeessan. Waa'een dhiyeenya kana ajandaa ta'e kan ABO wabootii fi yookiin ammoo qoqqoodame kan jedhame haala kanaan akkuma jirutti tahee Oromiyaan ammayyuu wal waraansaan jidduutti uummanni Oromoodha ammayyuu dararaa hamtuu argaati jira jechuudha. Hiriiraa fi mormii bifa haaraan bifa addaatiin kan dhiheenya kana uummata Salaaleetiin eegale jechuudha. Daa'imman akka sangaatitti xamadanii fara sangaa lugaamanii farda lugaamanii karaa gubbatti bahuudhaan hiriiraa bifa addaatiin wanni kun uummata Salaaleetiin kan inni eegalame jechuudha. Amma iddoo garagaraatti gartee fakkeenyaaf Arsii Bahaa Shawaa iddoolee adda godina aanota adda addaa keessatti jechuudha taatee iddoo gartee nageenyaatiin uummanni gadi bahuu dadhabe kan qotatee facaafatu dadhabe kan gartee gadi bahee gabayaadhaa buna soo gidda bitachuu dadhabeetiin lafti itti dukkanooyte bifa addaatiin iddoo garagaraatitti Oromiyaa guutuu bakka nageenya hin jirre wal gahaati jira jechuudha. Walumaa galatti Oromoon yoomiyyuu addunyaas dabalatee jechuudha kan irraa eegu ABO fi mootummaa yoom araaramu yoom nageenyi bu'aa yoom narratti wal loluun dhaabbataa kan ji'u qofaadha jechuudha kan gartee irraa eegamaatiin jiru jechuudha. Wanni waan kana irratti deddeebinee jennuuf akkam seetan fakkeenyaaf dhiyeenya kana eega waa'een gartee qoqqoodamuu isaanii kanaa fi haalli akkana kun deddeemaatiin ture isa kanaan ajandaa haaraa taa'ame jechuudha. Waa'een araaramaadha jidduudhaan gartee Ameerikaan agartuu nu dubbattee sagalee nu taate irratti hojjetaa jira kan jedhu dubbatte malee bakka ajandaan haaraa inni argame akka wanni kun fakkeenyaaf Oromoodhaaf furmaata ta'uu jechuudha.
Haala kanaan ajandaa uummanni keenya gartee nagaa barbaanna jedhu waan kanaan haguugamaa waan tureef irra deddeebinee kaafna jechuudha. Anaafis kanu qabu waa'ee ABO'tis waa'ee mootummaas miti uummata taanee nagaa buusaa araaramaa isin afaan tokko dubbattu alagaa wajjin araaramtanii isin warra afaan tokko dubbattan araara buusaa uummanni boqonnaa haa argatu kan jedhu qofa natti fakkaata wanti anaafis nu ilaallatu jechuudha. Kanaafuu taateen dhiheenya kana tahamee kan gara tokkoon deemaatiin ture amman tanaa gara lachirraayyuu kana fakkaataa isin jechuu barbaadeeti ana dura duumoo baala biraayii hanga qophii biraatii waliin deebinutti nagaan naa tura.